Jalqabaanii haleellaa humnoonni TPLF naannoo Affaar godina afur keessatti argamuutti torba dab raawwataniin uumanii 1700 buqqa'u naannichi beeksise. Hoogganaan ittisa balaa sodaa naannoo Affaar obbo Mohaammed Hussein galgala kan BBC'tti himanitti kanneen walakkaa miliyoona ta'anii balaaf saaxilamuuf buqqa'u himan. እንግዲህ ግጭቱ ያለበት በአፋር ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ዞን 4 ተብሎ ናኖ አፋር ጎድና አፉር ካናፋን አፋሪን ፈንቲራሱ ጀረሙቲ ቡቃን በክሱን ናኖ ትግራይ ፊ አማራ ዳንገስ ከደቱን ትግራይ ከነጨብሰኒ ሴነኒቲ ሐዋሳ አቺጅር ወሊን ከወለቲ ቦን ሰበበ ከናፍ ረጋንገ ዮና ቀብኑን አና ያሎ አና ጎሊና አና አውራፊ አና ወና ተሩ ጀረሙራ ሐዋስኒ ኩመቱር ባተመተው አከቡቀይ ረጋር ገቹ ደንደኝር የውልት ቡይንሲ ኩን በበለቻ ደመሞ ኑቲኒ በበለተ ጀኔ አከዳበታት ያደቀብና ከነም በላከስ ጅረን ሃንገ ወለካ ሚሊዮን አከታን ዳብሌ ደገርሳ እድለ ዱኛ ዳበተ ቢዮ ተገምቶ መንቲ ገባስኒር ሐዋስኒ ሄዱ ቦስኖከ ሰብትና የከጅሩ ወደ ፈኔር መጋላጭ ፍራ ጀደሙ ፊ ዴው ጅርቱቲ ከነም በቀተን አከጅረን ረጋ ቀብና bakka gaalii kumaa jedhamte waamtutti hanga yoonaa maatiin 10,000 ooltau manneen barnootaa fi dhaabbilee fayyaatti dahatu isaanii odeeffannoo arganneerra. Abbaan taayitaa miidiyaa Itoophiyaa eeyyamu ji'a distaandard yeroodhaaf dhorkame ture amkaasuu fi hojii takdeebi'uu murteessuu isaa hima. Abbaan taayitichaa fuultuuta isarraatti akka barreessiti addistaandard waliin dogongor dabree wal hubachuun haalum gaafii akkaataa seer biyyattiitti hojjechuuf dhiyaateefiin eeyyamni isaanii dhorkame ture akka ofii murteessine jedha. Ibsa dhaabbatichaan dura BBC waliin turtii kataasiste hundeessituun addistaandard sadalee lamma garuu badiin nu hojjan hin jirtu jetti. ይሄ ለመጀመሪያ ጊዜ ነው እንዲህ አይነት ነገር ሲያጋጥመኝ ሚዲያ አውቶሪቲ ወንት ከና ኩን የሮምደቱ ኩን የሮጀል ቀባፊ አባን ታይታ ሚዲያ ኢትዮጵያ ከነን ኦንላይን ደረጉፍ ጋፈተን ወረቃ ረጋ ዮኪን ሰርቲፊኬት ይከና እየማሚቲ ሁደቱ ሲንደንደው ሴራ ሚዲያ ኢሳን ኢቲም ቡለኒን የሮ ወልብረቀብኑ ሙርቴን ኢሳኒ ሁበኖ ዳቡራ ከንከዳ ዋንት ኢሳን አከሰባባት ከነን garee shoror keessaa waliin hidhata qabuu kan jedhanii dubbatan himannaa sobaadha. Himannaa hin mirkanoofne waan ta'eef kunis gaazexeessitootaa fi dubbistoota keenyarra dhiibbaa waan qabuuf kuni akka sirratu gaafanneerra. Hundeessituu baruu addistaandard sadala lammaa addeemsi kun walaabuma pirees irraatti dhiibba qaba jennee gaafanne. የሚዲያው ህግ በጣም ፕሮግረሲቭ የሆነ ፍሪደም የነጻነት የመናገር የመጻፍ ነጻነት የጠበቀ ግዙ ሰው ለብሲን ፕሬሲ ከነሞን ሄዱት ጣማኒፊ ባዬ ተርካንፈታ ከንቴደ ምርገዱበቹ በሬሱ ከንከበጀደ ሴራ ከናፍሞ ወራ ሴራ ራወቺ ሱፍሶቹ አንደበለቴ ሁንዲ ከኝ ቢተሙ ቀብነ ሙርቴን ሴራ ጫብሴ ዮሙርታይ ኩኒ ሪፋሲሳደ ሙደቱ ህንቀቡትሬ akka seeratti aangoon eeyyama jalaa fudhachuu akkasumas haquu wanti jedhamu abbaa taayitaa miidiyaaf hin kennamne amma wanti biraa jijjiiramee jiru kana dura mirgi keenya akka kabajamu mootummaa falmachaa turre amma garuu haleellaan miidiyaa irraa raawwatu qaama dhuunfaan ta'eera keessumaa haleellaan oonlaayinii saayibariidhaan gaazexeessitoota arrabsuu dabalatee qaamolee dhuunfaa fi dhaabbilee garaagaraa mootummaa waliin hidhata qaban irraa ni dhufa. ድርጅቶች ከተለያዩ ከመንግስት ጋር ግንኙነት ካላቸው የሚመጣው አታክ አባን ታይታ ሚዲያ ኢትዮጵያ ኢብሰርባሰን አዲስታንዳርድ ወሊን ሁባኖር ጋውሂም ሀታው ማሌ ኤዲተሮኒ በሩካና ዲበቃ ማለር ጋውዋኪን ቀምኔ ኢብሰኔ ጅራኔ ጀድ ደብለታን ከናንዱራ ድጉንጉሪ ራዋቹ ወሊገልተር ጋውን አማቺ ሞሴር ሆርቶፈኒ ደላጉፍ ወሊገሉ ሳኒ ሆርዶፌ እየምኔ ድርከሜ ቱሬ ካፋ ሙሂም dhageeffatootteen am oduu gaggabaaboo addunyaa isanii dhiyeessa jalqabaanii mootummaan afrikaa kibbaa meeshaalee torbaan lamaan dabarsaamamee akka raagaatti mammurtii fayyadamee booda gubuu hima meeshaaleen kun erga poolisiin manneen mannamas akka taa'ee arge yoo deebi'ee gurguramee dinagdee biyyattii cabsuu himan erga pireezidantiin duraanii jaakob zumaan hidhame hooka harkaa'inii galmeen daldalaa dhibblama ol saamamee namoonni hedduun ajjeefamu. mootummaan ameerikaa haleel xiyyaaraa garee al-shabaab naannoo galkaayoo kaab soomaaliyaa jiranirraa raawwachuu himan haleellaan kun ergaa pireezidenti joo baayden pireezidentii taa'ee kun yeroo tokkoffaa al-shabaab kibbaa fi jidduugalee soomaaliyaa to'achuun beekama.
Mootummaa Naayijeeriyaa haadholii fi ijoollee 100 kashiftaan butaman deebisuu himan. Haadholii kun hedduun isaanii nam daa'imman hoosisuu fi yoo ta'anii jidabree butaman. Erga muddee namoonni butaman 1000 ol ta'uu himan aangaa'uuni. Torbaan lama erga pirezidentiin Haayitii man isaatti ajjeefamee pirezidentiin haaraan armoodam. Pirezidentiin duraanii Juvenal Mooyiz adoo hin duwinii Eeriyel Henrii akka pirezidentii ta'uu ture hime ture. Pirezidentiin haaraan kun biyyattiin akka tokkoomtu hojjedhaa jedhu. Tuuniziyaatti ministeeri fayyaa hojiirra aari'amuun raayyaan ittisa biyyaa weeraa koroona vaayirasii to'achuuf himan. Dhukkubichi biyyattiitti hammaatee daktaroonni namoota dhukkubsateen wal'aanuu dadhabe. Godina Shawaa Bahaa aanaa Fantallee fi naannoo Amaaraatti aanaa Minjaar Shankoraa yeroo hedduu waldhibdeen ni uumama. Garuu bifa jijjiirachaa dhuftee jirti jiraattonni. Rakkoon naannoo daangaa waliin qabdu kuniin gar dheedaa horii irraa gara lafa babal'ifannaa ce'uu jiraattonni aanaa Fantallee himan. Jiraataan aanichaa kataa'e Ibraahim Roobaa lafti Oromoo Karrayyuu dhiibamuu kan jalqabee bar 2003 ta'uu hima. Sirriidhaan beekan lafa kana lafa keessatti guddatee hanga ammaa irra jiraatudha waan ta'eef gaara gaalarraa kaasee dugda daalacha jedhanii malkaa jiloodhaa gaara cobaa hedduu keessumaa immoo karaa aspaaltii guddaa gara karaa jigitoo jabuutii irra geessuudhaan immoo lafa qorkee jamtu ganda tuttuutii jala bultu amma isaan uummata irraa buggatanii of isaaniitti naannoo Amaaraa karra qubsiise Afaan Oromoo Jul karratti hundeeffatan taaffilla dhaabbatti poolisa isaanii mana barnootaa dhaabbilee tajaajila hawaasaa kennan hunda karratti. Hundeessan keessa ammatti gadda kanatti kan qabatame jechuudha qorkee kanaafi lafa hedduu jamtuudha waan ta'eef sirriitti kan beeka kan hunda kana fudhatame lafa hagana hin jedhamu bakka jilallee fudhatame bakka jila Karrayyuun haftee hin qabu uummanni Karrayyuu aarsaa kafalaa jira nu biratti duuti namaa haaradhaa miti akka biyya biratti namni hoggaa namaaf boohamu nu biraan boohamu maaliif jennaan ganamaa galgala tu'a nuti lafarraa dhabamutti jirra aarsaa hagana hin jedhamne lafa kanarratti kabaye uummata kana kallattii baay'eedhaan qabamee jira uummanni kun. Bulchaan aanaa Fantallee obbo Lamaayyoo Masqalee rakkoon daangaa aanaa Fantallee fi Minjaar Shankoraa rakkoo waggoota dheeraaf deebiin argatanii jedhu. Wanni jiru waanuma kanaan duraati waan haaraa hin jiru. Babal'ifannaa lafaa intarastii ni jira. Isa sana immoo kan barana babal'ifannaadhaaf wanneen jedhame sana dhaabsisniirra. Dhaabaniiru yeroo ammaa kanatti. Kuni waan har'aati miti waan kanaan dura yeroo dheeraadhaaf ture. Keessumaa amma daandii Itiyoo Jibuutii kana qabachuudhaaf naannoo isaaniitti taappeellaa dhaabuun maal hin mul'ata? Waan kana irratti maal hojjechaa jirtu? Taappeellaan duruu dhaabbate ammaa miti kanaan dura dhaabbate gara naannoo waggaa lamaas immoo waggaa sadii jedhani jira suni ka amma maayini daangaan keenya as wanni jedhamu gamanatti aspaaltii haga aspaaltiiti waan jedhutu jira inni suni hagam dhugaadhaa waan jedhu sana daangaan keenya immoo ka sana duubatti naannoo Oromiyaa immoo haga sirraa kiiloomeetira wannoo jedhutu jira kiiloomeetira 12-13 akkasii hawaasni kan kaasu. Kanaaf kuni hojii hojjetamuu qabu hojii isaan yoo jedhamu osoo hin ta'e naannoonis naannoon lamaan walitti taa'ee daangaan hin beekama waan ta'eef bifa kanaan hiikkachuu qabu. Daangaan keenya asii jechuu danda'an isaanii garuu daangaan immoo hin beekama kanaaf kuni kaartaa sanarra dhaabbatanii sirrachuu danda'u qaba. Amma Afaan Godina sun kan keenya akka jedhu kaasuu jechuu jarri. Jarri kaa'ee amma akkas jedhu kaa'ee keenya jedhu firii zooniidhaan amma kan nuti beeknama firii zoonii taatee taa'uu qabdi. Naannoo Amaaraatti bulcha Godina Shawaa Bahaa kataan obbo Taaddasaa Gabratsaadiq himannaa horsiise bultoonni Karrayyuu kaasan kan mormu lafa babal'ifachaan fedhii namoota dhuunfaa malee kan mootummaa isaanii akka hin taane hima. እንደዚህ አልፎ አልፎ በዛ አካባቢ ግጭቶች አሉ። በእርሻ ግጦሽ ግጭት አለ፣ ትግም ግጭት አለ። ከሰል ማሰል ደርቤ ደርቤ ናኖ ሰነቲ ወለቲ ቡይንስ ጅራ ለፈ ዴድንሳ ጭሌ ጉቡ ወልቀበቴ ወለቲ ቡይንስ ንጅራ ወንተ አራውሶን ታኔ ወለቲ ቡይንስ በከወን ቢሮ ጅሩቱ ጅራ babal'ifannaa daangaa fedhii namoota dhuunfaatiin raawwate ta'uu danda'a. Malee caasaa mootummaan raawwatu isaa gamaa gama hin qabnu. Dabalataan humni addaa Amaaraa bakka ittiin socho'u. Lafa daangaa saboota garaa garaa daangeessutti sadarkaa namoota dhuunfaan walitti bu'iinsi ni jira. Qondaaltota kanaa fi jiraattota maatii olaanaatu dubbisee nuuf erge.
Waltajee ispoortii addunyaa guddichaa fi wagga afur si'ata kophaa'u olimpikiin jimaatiif ta'anii biyya Jaapaan magaala Tookiyoo teegal. Olimpikiin sababa weerara koronavaayirasiin wagga tokko harkifate dorgomu kan irraatti gareen Itoophiyaa atileetiks bishaan daakii taekwondoo fi bishqiliin dorgomu. Gareen olimpikii Itoophiyaa marsa duraa kalee galgalaa gara Jaapaanii imalan. Jaapaan waggoota 57 duraa ababaa biqilaa itti injifate waan ta'eef gara Itoophiyaa fi seenaa addaa qaba. Amma yoitaanaa bakka leenjii isaaniitti argamuun atileetota fi leenjisaa olaanaa fageen dheeraa garichaa dubbis. Atileet suuraa qixxaataa tolaan jedhama. Amma immoo olompikiidhaaf immoo biyyaa fi maraatoonii muluu fiiguudhaaf itti qophaa'an jiraachuudha. Olompikii yeroo jalqabaatiif amma hirmaachuun koo olompikii hirmaadheen beeku kana dura. Amma leellisaa deessisaa fa'aa akkasumallee sisaayi lammaa fi caaluu deessoo. Qophiin keenyi seeraan itti qophaa'aa jirra wal dorgommii kana biyyaafillee ofiifillee meedaaliyaa warqee hin finna jenneetu hojii seeraan hojjennee itti qophaa'aa jirra. Kanaafillee ofii keenyaallee meedaaliyaa warqee eegaa jirra akkasumallee biyyi akka nuyi meedaaliyaa warqee finnu nurraatti eegaa jiraachuudha. Atileet Solomoon Baaragaa baalaalloo yaa'uun mizagaajee yaallahu taasir shiino. Atileet Solomoon Baaragaan jedhama. Meetira 10,000 qophii taasisan jira. Yeroo dheeraa fudhannee leenjii taasisaa jirra. Qophii gaarii gochaa jirra. Wanta wayyoo qabu ni galmeessina jennee yaadna. Qindumina gaariis qabna. Morkattoonni keenya kana dura ani meetira 5,000 fiigaan ture. Ani isaa waliin fiiguu baadhus joorroo fiigichaa irratti waliin dorgomu baannus. Kan waliin dorgomnu atileetota Keeniyaa fi Yugaandaa riikardii qabanidha. Morkiin salphaa ta'e nuqqun nama jedhee yaadu. Garuu ciminni isaanii maali laafinni isaanii maali kan jedhu dorgommii isaan ilaalaa qophaa'an jira. Yaayyoo yennasuun guddidurochin yaayyoo bazaa mangannee tazagaajoo yaallootti. Komaandar Hussein Shimoon jedhama. Leenjisaa fiigicha dheeraa 5,000 garee olompikii kanaaf leenjisaa olaanaadha jechuudha. Gareen kun garee 4,000 dhiiraaf dubaraa 10,000 dhiiraaf dubaraa. Gareen kun kan nuti immoo xiyyeeffannee karoorri nuti karoorfannes qabxi olaanaa yookiin warqii tokkoffaadhaaf lammaaf bahuudhaaf kan itti xiyyeeffannee hojjetaa jirru isa kanas yoo rabbiin qarqaara haala amma ittiin hojjetaa jiru kanaan qabxi hara galmeessina kan jedhu abdiin qaba. Haalli kana jechuun nu dandeessisa atileetonni keenya harka 198 warra hara dargaggootonni ta'aniif haala hundaanuu. Itti qophaa'aa turre haala hundaanuu atileetii keenyas qopheessaa wanna turreef ammas immoo qabxiin immoo yoo olompii kanarratti galmaa'u qabxii olaanaa qabxii gaariidha kan jedhuun abdii guddaan qaba. Fageenya dheeraa qofaan atileetonni jechuun kiyya atileetonni wal dorgommii kanarratti hirmaatan harka 198 haaraawan warra sanaan dura immoo olompii kanarratti hin hirmaanne wanna ta'aniif atileetonni kun haala gaariidhaan miira gaariidhaan wal dorgommii kanarratti yoo hirmaatanii qabxii gaarii qabxii olaanaa nan galmeessisan kan jedhuun abdii qaba. Dhaggeeffatoteen sagantaan irraa ganuma nu waliin turuu keessaniif ulfaadha isaniin jedha. Mammaasii galgal kanaa gadheen bakka itti dhiitu bulti. Hiikan isa isan biraatti maanii koomenti keessatti nu beeksisa. Oduu dabalataa weebsaayit keen BBC News Afaan Oromoo irra dubbisa. Akkasumas Facebook teen BBC Afaan Oromoo hordofaa oduu ta'een qooda. Sagantaa kan qophees Ammaayyoo Itaanaa gam teknikaatiin Davis Masaaru. Kan isaniif dhiyeessan Aslii Galgalooti. Agboorii isaatti akkanaa nagaa waaqa kennuu bulaa oraa bulaa deebanaa hangafamaadhaan bulaa.